biyya koo Oromiyaa, akka ifa barii naaf iftaa, akka urgaa rooba nagayaa, onnee koo keessa jiraata. Gaarreen laggeen dirreen haroon kee, teessumni lafa kee, qilleensi kee, leekalloo albuudaa irraaf jalli kee, jiruu namaa tolcha kan bineensa bosonaa, kanaaf maqaa keen kakachaa, onneen koo na boona. Oromiyaa biyya koo sin jaalladha akka lubbuu, Oromiyaa ifa koo sinan boona sitti hin gaabbu. Oromiyaa lalistuu maqaa keen ol kaasa, Oromiyaa badhaatuu faajii keen ol kaasa, Oromiyaa tiyya alaabaa keen mirmirsa, Oromiyaa biyya abbaa kiyyaa malee yooman si dhiisa, Oromiyaa tiyya lalistuu eenyuttan si obsa, Oromiyaa magariituu yaa biyya koo, biyya haadha koo, biyya kaakoo, biyya koo. Kaaman fagaadullee qalbiin suuma yaada, ganamuu galgaluu waa umma keenaadha. Ani ofii gadi jedhee